بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى درسي تنياتا كتابة الأصول الثلاثة خدت فوفنتها kutaa 27ffaa jechuu. إن شاء الله ramadaanaa jecha darsiin keenya addaa citee ture, amma walitti deebinee jirra fedha Rabbii guddaatiin. أخذ على هذا 10 سنين. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم ni ture, qabatee ture. Maalirra ture? Madiinaadhatti guudanii fi godaane haftawwan shari'aa Islaamaa gaggeessuudhatti ajajame. Isaanis akka Islaaminaa, zakaa, soomana, hajjii, jihaada, aadaanaa fi toltuun nama ajajanii hamtuurraa nama dhorkuu fi kan kana malee jiru jechuudha. أخذ على هذا kanarra ni ture 10 سنين, amata amatowwan 10 ture jee. وبعدها eega amata 10 taa'e booda Madiinaa توفي ergamaan Rabbii ni du'e صلوات ربي وسلامه عليه. Nagayaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu, akkasit du'ee jee. ودينه ergamaan Rabbii yoo ni fi du'e باق diiniin isaa hafaadha. Ergamaan Rabbii yoo ni fi du'e diiniin isaan du'u jechuudha. ودينه باق باق diiniin isaa hafaadha jee. وهذا دينه kan nuti qara'uudhaaf walitti qabamne lafaa fi onlaayinaanis kallattii adda addaatiin itti walitti dhufne kunuu diin isaati jee. لا خير khayriin hin taane إلا دل الأمة عليه ummata irra qajeelchu malee khayrii takkallee dhiiseen beeku rasuulli. Khayriin takkallee argamteen beeytu khayrii san irratti ummata qajeelchu malee. ولا شر sharriin takkalleen hin taane إلا حذرها منه taate hoo ummata irraa baqachiisu malee hin taane jedhe. والخير الذي دل عليه khayriin ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم irratti biyya kakaasee irratti ummata qajeelchaa ture san التوحيد Rabbii tokkoomsuudha. Tawxiida Rabbiiti, Rabbi tokkochoomsu jechuudha. وجميع ما يحبه tawxiida jechuun cufa waan Rabbiin jaalatuuti jee, waan Rabbi jaalachiisuuti. ويرضاه kan fedhu jechuudha Rabbiin. وجميع ما يحبه الله ويرضاه tawxiida jechuun cufuma waan Rabbi gammachiisee jaalachiisuuti. والشر الذي حذر منه sharriin ammoo ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه irraa baqachiisaa ture الشرك isa cinaa waa qindeessuudha, isa cinaa waan biryaammatuudha, mukaa, dhagaa, qabrii, qubbii, abaadirii, Abdulqaadirii, ayyii, makkaa, ujimchimii. وجميع ما يكرهه ما يكره يكرهه الله ويأباه shirkii jechuun cufuma waan Rabbiin jibbee irraa baqachiiseeti jee. ويأباه kan irraa dhowwe jechuudha, irraa baqachiise, kan itti dhiyaachuu siidhaa jibbe jechuudha. والشرك الذي حذر منه shirkiin ergamaan Rabbii irraa sodaachise san آية والشر الذي حذر منه hamtuun ergamaan Rabbii irraa baqachiisaa ture san الشرك shirkii isa cinaa waan biraa geebaranii gabbaruudha jedhu. وجميع ما يكرهه الله ويأباه shirkii jechuun cufuma waan Rabbiin jibbee irraa baqachiiseeti jedhe, kan jibbe jechuudha. Haa بعثه الله إلى الناس Rabbiin ergamaa isaa kana ni erge, gara biyya guutuutti erge jedhe, gaafatan cufatti. Nabiyyoonni isaan dura ergaman gosatti ergamaa turan. Nuux, Muusaa, Isaa, Muusaa, hundi isaaniitu gosa isaaniitti ergamaa turan jechuudha. Isa immoo jami'a hundatti erge jechuudha. Namaa jinnii hundatti ergame. وافترض الله طاعته Rabbiin dirqama godhe qaalii ergamaa isaa san godhuu, ergamaa isaa san jala awwaatuu dirqama godhe jechuudha. على جميع الثقلين ulfaatoo lamaan irratti dirqama godhe jechuudha. Ulfaatoo lamaan eenyu fi eenyu? Jinnii fi insiidha jechuudha. Namaa fi jinnii irrattuu dirqama godhe. الجن والإنس الجن والإنس isaan sunuu jinnii fi insiidha. والدليل قوله تعالى kana irratti ragaan jecha Rabbii ol taheeti jedhu. قل يا أيها الناس jii yaa ergaa kiyya Muhammad يا أيها الناس yaa ilmaan namaa إني رسول الله إليكم جميعا ani ergaa Rabbiiti, ergaa Rabbiin na erge. Hunda keessanittuu haala taheen jedhe. Jamii'an jechuun hunda namaatu haala ta'een jechuudha. Insha Allah har'aaf asitti dhaabna guyyaa duraatiis. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Yoo Rabbi nu fadhe, insha Allah borurraa kaasnee darsii teenya kan wayyeessinee of nu taha. Irra dhaqadhaa, irraa qooda fudhadhaa, namarraa fayyadamee biyyaas fayyadu Rabbi nu haa taasisu. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.